ዘኑኒ የት ነው ሐኪም ቤት ጀበዶ ሐኪም ቤት ዘኑኒ የት ጀበዶ ከዚህ ውጭ መኪና ራስ ተሰጋይ ነበር ነው ተረጋጋ ለምን ዞር በልኛው ከዚህ ጋር ተሰጋይ ነበር ተረጋጋ እኔ ላስሩኒ ተዘጋጅታችሁ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أشما أركبوني أكم درتنا نجا كيسني جواتني سلام إندينا شو دينا نشوا الله شو الله شو بدكوت الله سلام دينا فكر زياركود فيديو أما إلى اللي كان رتي هذا كودي كوي نشتري فيه أو رتو تكيا جل كبر رتي سايد اللي مش أنا ما أجي سو بجرب بيسول تنجرا يسلي بقربين أولشة ما لي في كذا تكو يعني نوت دبرتيد أنكاي دفين أبى تجود أو تكتو سبب نسا وانت تيجا بابا توري دوراني وان كارا بابا دان ثم تودن دا توري تكتو تكيا النسي نمني تكو جابو ولا لا دمي نارا ما جل كابو مرة تطو أرارا جماله تجيو نمني تكو دولا منجراتي أرارا بوسي أرارا بود dandama chuda ani asirratti wanni na dhibe video kanarratti mucaawara namiyachi dhiigu dhiisanii too poolisiisitti waamna minniso fedhaniini dhakaadhaan makiinaa dhoofna yaani hojii tokko rabbi namaa eegu maaliif jalqabarratti mucaan jara wajjin ture akka inni billaa dhuffatee beekuni beekan na fakkaate silmarra jalqabarratti billaa sana utuma araaran feeneeyyuu nama wallolee lamaa jedhu lamanitti abadan billaan argamu qabu amma fakkeenya gaafa duraa wallolanii miti argitaniitu viidiyoo irratti rakkoon qabu harkaa walloleen minamaa agma tokko wal'ee badaa waliin miidhachuudha garuu billaan immoo yaani baay'ee ulfaataadha amma biyya sanatu bittim garaatti godhee mucaa nama ajjeese saayidii fillee gaarii miti nam tokko nama ajjeese akkam ta'e akkam dhugaa qabaateeyyuu nagaan hin bochuudha mucaan isimu nafsi isaatti dhaba utuma mirga qabu jechuudha sayid maaliif isaatti dhufee nama dhufe tokko immoo birraa deebisuu hin dirqama jechuudha እና ani kana dhibe ijoollee kana asirratti viidiyoo amma ilaalle irratti mucaadha amee jara biraa dhiigu dhiisanii በነገራችን ላይ ጊዜ tokko ijoolleen kun dhibani maaliif እርስ በርስ ጊዜ tokko ወሎለanii dhiifama wal gaafatu akkasi saayidiinis bagarabbii olchee mucaa sanallee bagarabbii olchee jaalachaan umma miskiina dhugaa dubbachuuf taanaan saayidiillee miskiina akkuma sinbeetan nama wallolee nama araarsu amees immoo sharri akkasiin qabu annan beeka mucaa sanallee miidiyaarraa akkuma saayidiin miidiyaarratti beeku jechuudha gisee baay'ee nama wajjin nama nagaa dubbatudha amma namni tokko yoo ofuma isaatii balleessee jalqabuma irratti jechuudha gisee jaalallee saayoo kana jaadha mana sajalaa fudhanii mucuma duraanii wajjiniin jechuudha walloliisa biraa keessa seenaa ture garuu inni kana dhiisee ofiisaatii ol miidhu filatee innaa kanaaf innaan baay'ee tokko waan nama gaddisiisudha rabbii balaa akkasiirraa ilma namaa mara haa eegu sababni isaa namni gisee tokko waan hin taane keessa waan xiqqootti dhumadhamee waan guddaa balleessa jechuudha ilmi namaa kanaafuu jarras immoo ልጁ ዳም የተፈሰሰ ቤት ቀምጣችሁ እዚህ ላይ ነሃንተው ሰድ ምናምን ብትሉ በጣም ነው የምትገርማችሁ ምክንያቱም ሰው እኮ ከተወጋ ሰው ልጅ ዳም ቶሎ ነው የሚጨርሰው ወላሂ እኔ በራሴ ስትወጋን ስታይ በጣም ነው ያዛዘንኩት እና ፈጣሪ ሰላም ይፍጠር እንላለን እና ሁላችንም አልናቅነን ሳይድም አምር እንደ ሱመያም ወላሂ እኔ በጣም ነው ሱመያም እንደ ሴት አዛዝነኛለች እኔ ራሴም ሴት ነኝ ሳይድም ደግሞ ልጆቹ ብዙ ጊዜ ፈልጎ ይሄው ውስጥ ስለገባ በጣም ነው ማዛዘነው ግን እኔ እንደ ራሴ ጥፋተኛ ምለው መታሰብ ሰው እንደ ሶሻል ሚዲያ ላይ ማንንም ሰው ያውቃለች ቤቱ ማሳየት ይላታለሁ ግን ቢሆንም ግን እሷ እንደ ሴታት ማንንም ሰው ስህተት ሰርታ ቤቱ ካሳየችን በኋላ በሰላም መፈጠር አለበት ነበር በቃ ሁለተኛ ደግሞ ሶስተኛ ጦር መከፈት የለባችሁ ይሄ ቦታ ላይ ደግሞ ሱመያ ትንሽ ችግር አለባት ምክንያቱም አምር እንደዚህ ብላ ፍጨፍር ቪዲዮ ምናምን ተይ ችግር የለበትም የኔ ራሱ እንኳን ሳልወድ ኖሮ የልጆች አባት ነው ማለት አለበት ምክንያቱም ሰው ልጆቹ እኮ አንቺ ስንት አመትም ስትቀምጪ አባታችሁ እንደውም የኛ ዘመን ሶሻል ሚዲያ አይደለም ድሮ ልጆቹ ፈልገው አባታቸው ወይም እናት ወይም አባት ህፃን ቢሆኑበት ስለዩበት ጊዜ
በኋላ ካደጉ በኋላ ፈልጎ ነው የሚሄደው ይላችኋለሁ። ፈጣሪ ሰላም ይፍጥር እና ረቢ ነገ ሀቡሱ ሳይድ ስሌ በገረቢ ወልቺ አሚሪንስ በገረቢ ሐምዲሴ yeroo tokko tokko tamaan akkasii baay'ee nama mudata jarrisi immoo mucaanii kana viidiyoo kanarratti waraabe mucaa achirraa dhiigaa jiru dhiisanii too makiinaa isaa dhoofnaa amma kana dhugaa dubbachuuf ijoolleen sun hojiin jaraa hojii ijoolleen fakkaata akkasii rabbi nagaa haa buusu saayidaatis nama gaariidha dhiisii fi ani baay'ee mucaan sun baay'ee tokko miskiinummaa siin qaba waan jecha namaatiin deemu namni tokko yoo isaatiif murteessee kanan godhan jenna ta'ee hin miidhama malee amma fakkeenyaaf dhufee inni manatti nutti dhufee naannoo haa jedhee billaa fudhatee dullaa fudhatee ol ka'ee inni kun jaalallee natti hin fakkaatu maaliif jennaan hoyi kan nama jaallatu natti fakkaata innaa sayid sillee rabbiin ilmaan keetii wala argisiisu nagaallee rabbi haa buusu wanta akkasii baay'ee tokko badaadha isin hunda rabbiin araarsiin waa gammachiisu nuti isin hunda yuun hordoftoota keessanii baay'ee hunda caala nagaan namatti tola namni gisee akkas wal godhu baay'ee ulfaata isallee rabbi haa fayyisu jenna baay'ee hordoftoota keenya waan dhaggeeffataniif galatoomaa siin jaalladha.